Akkam jirtu hordoftoota keenya bakka jirtanitti nagaan isiniif haa baay'atu jecha harragaa keessummoota lama qabadhee as istiidiyoo Finfinneetti argameera. Keessummoonni koommoo obbo Awwaluu Abdii fi obbo Haayiluu Addunyaati. Kan haasofnu immoo dhimma Koovidii fi isaa wajjin wal qabatee akka addunyaatti maaltu uumameera, akka biyya keenyaattis maaltu ta'eera kan jedhu irratti amma xumura sagantaa keenyaatti nu wajjin turtii gaarii godhaa jecha baga nagaan dhuftaniidha. Baga nagaan dhuftaniidha. Egaa addunyaa irratti Koovidiin ergi addunyaa irratti keessumattuu Chaayinaa irratti ergi mul'ate as addunyaa irratti rakkoon adda addaa qaqqabeera. Dinagdeedhaanis siyaasaanis fayyummaadhaanis wanti baay'ee qaqqabeera. Mee walumaa galatti xiinxalli addunyaa irra jiru maal fakkaata? Gara biyya keenyaatti yeroo dhufnu maal irratti miidhaan qaqqabeera kan jedhu obbo Awwaluu irraa ka'e. Dhibeen kun yookaan vaayirasiin kun tatamseen isaallee baay'ee bal'aadha. Yeroo gabaabaa keessattuu inkubeeshin periodii irraa kaaseeti yeroo ammaa kana xiqqaate namoota miiliyoona 30 ol addunyaa irratti faaleera. Namni miiliyoona 1 ol ta'u du'ee jira. Kanarraan immoo haga ammaa immoo guyyaa guyyaan lakkoofsi isaa garmalee keessattuu biyyoota gurguddatanii fi diinagdee illee qaban, teekinooloojii illee qaban, bu'uuraalee fayyaa akka hospitaalaa, kiliinikii, qoricha oomishuu qaban kanneen baay'ee garmalee kan miidhe ta'uu isaati. Addunyaa guutuu cufee kwaaraantii godhee loon godhee cufee dhibeen kun haa ta'uti garuu gara biyya keenyaattis yoo jalqabarraa kaaseeti mootummaan keenya mootummaa itti gaafatamummaa uummataa qabu, mootummaa aantummaa uummataa qabu, mootummaa fayyaa uummataatiif dursa kennu waan ta'eef jalqabarraa kaasee dhimma kana karaa adda ta'een ijaarameeti koreen muummee ministeera biyya keenyaatiin hoogganamu akka biyyaatti ijaaramee isa jalattis koreen garaagaraa ijaaramee tatamsa'ina dhibee kanaa ittisuuf jecha hojiin baay'een hojjetamaa tureera. Tokkoffaa hubannoo hawaasaa garmalee karaa guutuu ta'een cimsuuf hojiin hojjetame baay'ee guddaa jennee fudhachuu dandeenya. Lammaffaa immoo dhibee kana dhoorguuf jecha karaa baratamee fi seerota biyya harkaa qabdu kana qofaan waan hin danda'amneef labsiin atattamallee akka labsamu godhameeti seeronni garaagaraa ba'anii manneen barnootaa cufamee ture, manneen amantaa cufamee ture, yuunivarsiitonni keenya akka cufaman godhamanii turanii, sosochiin geejjibaallee akka daanga'u godhamee ture. Kun mootummaa aantummaa uummataa fi fayyaa uummataatiif dantaa qaburraa kan ka'e xiyyeeffannaa addaa kennameen hojii hojjetame. Kanaaf rakkoon gama fayyaan dhufe sun gara diinagdeetittis, gara siyaasaatii fi gara hawaasummaatitti. Hawaasummaa wajjin waan akka manneen barnootaa, manneen fayyaa, manneen amantaa kunniin keessattuu manneen amantaa, manneen barnootaa, geejjibni kunniin akka daanga'uu fi babal'ina dhibee kanaatiin wal qabatee akka balaa biraa fiduu hin dandeenye xiyyeeffannaa addaatiin seera keessatti illee taa'ee hojjetamaa tureera. Gara siyaasaa irrattis balaa fideera COVID-19. Akkuma beekamu addunyaa irratti biyyoonni 168 ol ta'an filannoo isaanii yeroo biraatitti yeroo hin murtoofneef wafoo dabarsaniitiin turan. Kana qofaa miti filannoo qofa dabarsuu qofa odoo hin taane tarkaanfiilee biroo akka balaliinsa geejjibaa kan biraas cuccufaniitiin turan. Kanaan wal qabatee ivintiileen gugurdaan akka addunyaatti beekaman kan akka Tokyo 2015 cufamee jira. World Olympic jedhamu baay'ee ivintii beekamaa fi biyyoonni addunyaa hundi irratti hirmaatan sababa Koovidii kanaan cufamee jira. Lammaffaa iddooleen amantaa gugurdaan addunyaa irraa namoonni miiliyoona 5 miiliyoona 10 irratti hirmaatan akka hajjii fi umraan addunyaa irratti akka daanga'uu fi akka cufamu godhamee jira. Kuni balaa Koovidii wal qabatee dhufe jechuu dandeenya. Akka biyya keenyaattis yoo dhufne biyya keessatti ivintiileen gugurdaan guyyaa amantii aadaa uummataatiin wal qabatan akka fiichee cambalaalaa kibba keessatti beekama, sidaama keessatti akka namni mana isaa taa'eetiin kabajachuu danda'u abbootii gadaatiin mirkanaa'eeti murtaa'ee akkaataa saniin hawaasni sidaamaa mana ofiitti fi deeggartoonni aadichaa karaa saniin akka kabajatan godhamee jira. Kana qofaa miti amantiin illee wal qabatee inni tureera, Eid al-Fitr tureera, Eid al-Adhaan tureera, kan biroollee even damarama amma guyyaa dheengaddaaf kaleessaa darbe kanas qabatee namni mana isaatiitti fi naannoo isaatti namoonni karaa murtaa'e qofaan akka walgahanii kabajatan kan godhamedha. Kanaaf kun hundi kan raawwatame miidhaan
balaan kun qaqqabsiisaa jiru baay'ee guddaa waan ta'eef lubbuu namoota qofa odoo hin taane diinagdee garmalee miidhaa kan jiru ta'uu isaa siyaasa addunyaa garmalee kiraayisisii keessa kan galchi ta'uu isaa keessattuu hawaasummaa wal qabatee dhimmoota amma kaasaa jiru kana wal qabatee miidhaa inni qaqqabsiise jennee fudhachuu dandeenya. Kanaaf miidhaa kana baay'ee xiqqeessuuf jecha mootummaan itti gaafatamummaa nageenya uummataa eeguu itti gaafatamummaa qaba. Fayyummaa hawaasaa waan miidhuu danda'an eeguu fi irraa ittisuu itti gaafatamummaa qaba. Kanarraa kan ka'e akka biyya keenyaattis filannoon bara baranaa gaggeeffamuuf karoorfame akka achi dheeratu kun immoo beekamtii seeraa argatee hiikoo seeraa argatee qaamoleen seeraa ogeeyyiin seeraa asirratti hirmaatanii qaama dhimmi ilaallatuun mana marii federeeshiniitii fi bakka bu'oota uummataatiin filannoon bara baranaa gaggeeffamuuf ture sun akka achi dheeratu yeroo murtoofneef kan jedhu kunis kallattiin ka'umsisaa bu'uurrisaa dhibee tatamsa'inna dhibee kanaatiin kan wal qabate ta'uu isaati. Dhiyeenya kana du'aatii jaallatama artistii keenyaa wal qabatee sosochii tureen wal qabateeti parsantii 500 oliin tatamsa'inni vaayirasii HIV biyya keenya keessatti dabaleera. Kanaaf dhimmoota kanaan kan wal fakkaatan ammas filannoon waan mana qofatti filatamu doon taane olii gaddeemamaa paartiin yaadicha isaa uummatatti dhiyeessaa uummanni dhageeffataa waan isaaf ta'u keessaa filata jechuudha. Akka mooyyaaneen filannoo seeraan alaa mana manatti dhossitee korojoo hatuu barattisan hattisan doon taane yaada garagaraa paartiilee garagaraa irraa dhiyaatee uummanni sirri dhageeffatee uummata biratti namuu geeffatee barsiifatee kanaaf immoo uummanni walitti qabamuu qaba barsiisuun dirqama ta'a. Kana gaafa godhamu tatamsa'inni dhibee kanaa baay'ee garmalee waan ta'uuf kanarraa ka'ee addunyaan illee biyyoonni 68 filannoon akka achi dheeratuu fi akka dhibee uummataa irratti fayyummaa uummataa irratti akka balaa biraa fiduu hin dandeenye kan godhameef isa kana. Kanaaf akka biyya keenyaattis COVID-19 wal qabatee wanti hojjetamaa turee fi bu'aan dhufe nu qofa bira darbee Afrikaafuu waan baay'ee fakkeenya gaarii ta'ameeti tarkaanfiin Itoophiyaan fudhattee fi bu'aaleen argaman karaa guutuu ta'een keessattuu even mana hidhaa keessaa hidhamtoota garagaraa dhiifamaan akka ba'an godhamuun manni barnootaa cufamuun hunduratti kaase manneen amantaa namni martinuu mana isaatti akka kabajamu gochuun mobilaayizeeshiniin gama qabeenyaatii fi sababa kanaan hojii dhabdummaa fi rakkoon hawaasummaa mul'achuu danda'u karaa guutuu ta'een mootummaan tarkaanfii fudhatee baay'ee karaa xiqqaatu akka godhame sun addunyaafuu fakkeenya gaarii ta'ee Itoophiyaan addunyaaf muuxannoo gaarii gama kanaan qabdu kan dabarsaa jirtu ta'uu isaati. Kanaaf akka waliigalaa yoo ilaallu COVID-19 wal qabatee filannooleen akka dheeratu kan godhamee fi akkaataan itti dheereffamellee kan seera mootummaa beekamtii heeraaf seera mootummaa kan qabuu fi kunis akkaataa taa'amsanii kan geggeeffamu ta'uu isaa kaasuuf. Karaa biraatiin koovidiin kun akkuma galeen mootummaan dafee lookdaawun akka godhu waan hundumaa akka cufu gama TPLFtiin waawwaataa turanii booddee irratti immoo ergi mootummaan waan hundumaa lookdaawun godhe immoo filannoos ceessuudhaaf adeemetti immoo filannoon kun darbuun qabu immoo kan jedhu faallaatiin kan dhufaa turanidha. Mootummaan immoo amma deebisee immoo haala muuxannoo addunyaa hubatee immoo filannoon kun adeemsamuu qaba gaafa jedhu immoo ammas immoo gama biraatiin faallaadhaan adeemanii uummata burjaajessuun hin mul'ata. Kun ija siyaasaatiin akkamitti ilaalama? Tole galatoomaayyu akkuma bawwaluun kaase acha dhufaatiidhuma dhibee kana wajjin wal qabatee sadarkaa idil addunyaatti sosochii diinagdee sosochii hawaasummaa hariiroo biyyoota gidduutti rakkoo uumee jira. Kanarraa ka'ee biyyoonni adda addaa tarkaanfiiwwan adda addaa dhibee kana to'achuudhaaf labsiiwwan adda addaa baasanii tarkaanfiiwwan adda addaa imaammatoota adda addaa akkamitti dhibee kana to'anna kan jedhu baasanii itti deemaa turanii jechaadha. So dhibee biyya kana keessatti uumame toon ta'in sadarkaa addunyaatti sodaa guddaa uume biyyoota diinagdee gurguddaa qaban karraase biyyoota saayintistoota gurguddaa qaban mala kan wallaalsise amalli dhibee kanaallee kan hin baramne kanadha jedhamee
qorannoon saayinsawaa irratti taasifamee amalli isaa kana jedhanii mala dha'uudhaaf illee kan rakkisaa ta'uusaa sadarkaa idil addunyaatti biyyoota guddatan waliin wal qabatee rakkoo guddaa keessa kan galche ta'uusaa addunyaatu beekaa jechaadha. Xiqqaa guddaan jedhu biyyoota guddatan hin guddanne kan hin jenne diinagdeedhaan kan addan qoonne sanyiidhaan kan addan qoonne ta'uusaa baramee dhiibbaan kun sadarkaa addunyaatti diinagdee addunyaa irratti qarshii olaanaadhaan kiraayisisii keessa yookaan gaaga'ama guddaa keessa galchee sababa kanaan kan ka'e akkuma waliin kaasee biyyoonni 68 ta'an filannoo isaanii dabarsuudhaaf dirqaman jechaadha. Akka carraa ta'ee biyyi keenyas filannoo marsaa jaaffaa bara 2012 kan gaggeessitu ta'uusaa hin beekama. Egaa filannoon kun dhibee kanarraa waliin bu'uudhaan baniinsa yookaan qaawwa heera mootummaa keessatti uumameen barri filannoo yookaan barri paartiin tokko bara aangoosaa xumuratee sana gidduutti immoo yoo rakkoon uumame rakkoo humnaa olii jechuun tokko birmadummaa biyyaa kan gaaffii keessa galchu weerara adda addaatiin kan weerara biyyoota alaa yoo uumame maal ta'a yookiin immoo dhibeen sadarkaa weeraraatti farrajame tokko biyya kana keessatti uumame maaltu ta'a kan jedhu heerri mootummaa deebiin qabu jechaadha. So kana guutuudhaaf jecha qorannoo gaggeeffameen haala biyyittiin keessa jirtu qaxanaa biyyi kun keessatti argamtu gaanfa Afrikaa keessatti argamtu giddu galeessa godhatee dantaa biyyoonni adda addaa qaxanaa kana keessaa qabaniin giddu galeessa godhatee qorannoo taasifameen filannoowwan 4 dhiyaatan jechaadha. Filannoowwan dhiyaatan maal ta'uu qaba kan jedhu biyyi kun akka biyyaatti itti fufuu qabdi. Weerarri kun immoo dhufee sadarkaa addunyaa raasuurra ga'ee jira. So biyyi kun weerara kanas dandamattee itti fufiinsa ishiis mirkaneeffattee ce'uudhaaf maaltu malaa kan jedhu aantummaa biyyummaarraa kan ka'u mariiwwan adda addaa geggeeffamanii hiikoon heera mootummaa haa gaafatamu kan jedhu irratti walii galamee qorannoon dhiyaates baniinsa heera mootummaa qaawwa heera mootummaa keessatti uumame karaa duuchuu danda'uun qorannoon geggeeffamee heerri mootummaa hiikoon itti kennamee paartiin biyya bulchu hamma weerarri kun darbee filannoon geggeessamuun hin danda'a jedhamee dhaabbilee fayyaa keessumaa ministeera fayyaatiin mirkanaa'ee filannoon geggeeffamuudhaaf haalli mijataa hanga jedhamutti tokkummaan biyyaa kunis eegamee weerara kanas uummatarraa eeganii akkaataan itti ce'uu danda'u irratti murtaa'ee sadarkaa kana keessatti darbamee jira jechaadha. Amma weerara kanaa fi haala biyyi keenya keessatti jirtuu fi turte yoo laalle waan gufuu guddaatu mudate jechuu dandeenya. Tokkoffaa biyyi keenya ce'umsa keessa turte ce'umsa siyaasaa fincila uummataa gaggeeffame murni biyya kana saamaa ture. Giddugala siyaasaa kanarraa dhiibamee kan bahe ta'uusaa kanarratti ce'umsa kanatu hin xumuriin seerota hudhaa ta'anii biyya kana gara diigumsaatti oofaa ture sirreessanii ce'umsa gaarii uumuudhaaf sirna siyaasaa dirree dimokiraasii mijataa uumuudhaaf yeroo itti tattaafachaa ture irratti dhibeen kun dhufee jechaadha. Kana qofa miti diinagdeen keenya immoo dhibee kanarraa saamicha kana sirna wayyaanee tureen saamamaa ture dandamachuudhaaf liqii humnaa olii biyya kana keessa biyya kana maqaa biyya kanaan liqeeffatamee nyaatame sanas immoo diinagdee kana deebisanii fooyyessuudhaaf hojiiwwan dippiloomaasii garaagaraa hojjetamaa ture. Sana walitti ida'amee filannoon kun yeroo darbutti qaamni asii mufatee bahe jalqaba filannoon gaggeeffamuu qabu kan jedhu yeroo gaggeeffamuu qabu kan jedhu ejjennoo akkasii qaba ture jechaadha. Booda immoo paartiin badhaadhinaa biyya bulchaa jiru immoo filannoon haa gaggeeffamu kan jedhu ejjennoo cimaa qophii cimaa kan qabu immoo paartii kana ture jechaadha. Gurmaa'insaanis sadarkaa tarsiimoonis paartii of qopheesse
deemaa ture ta'uusaa biyya beekaa jechaadha. Kun sadarkaa adda addaattis ilaalamee gurmaa'iinsa qabuun tarsiimoo qabuun paartii kana gitu hin turre jechaadha. Bittinnaadha humni warra kaanii. So COVID dhufee COVID innaa dhufu kana haalli biyya keessaa tollaalamiin mootummaan naannoo Tigraay labsii yeroo hatattamaa akka waan aantummaa uummataa qabu fakkeessee labsii yeroo hatattamaa ji'a 3 labsee booda haalli qoratamee geggeessuun hin danda'amu moo hin danda'amu geggeessuun hin danda'amu jedhe qorannoon jiru maal fakkaata kan jedhu irratti ilaalamee mootummaan federaalaa labsii yeroo muddamaa ji'a 5 labsee ji'a 3 labsan sanas mootummaa federaalaa wajjiniin wal simsiisuudhaaf isaanis gara ji'a 5tti as deebisanii jechaadha. So haala kana keessatti qorannoon geggeeffamee haalli filannoo geggeessamuu dandeessisu hin jiru. Tokkoffaa haalumti dhibee kanaayyuu hin baramne. Lammaffaa akkaataa inni itti tatamsa inni sadarkaa addunyaatti qabu immoo dhibeewwan weerara dhibeewwan kanaan dura addunyaa kana mudatan irraa adda kan ta'u namni tokko yoo xiqqaate averejii namni tokko sadarkaa nama afur qabsiisutti babal'achaa kan ture ta'uu isaati qorannoon geggeeffame kan mirkaneessu jechaadha. Kanaan wal qabatee biyyi keenyan filannoo geggeessuun rakkisaadha. Kanaafuu hiikoon heera mootummaatti gaafatamee ce'umsa kanaa booda haalli mijataan naa uumamu filannoo geggeessuun hin danda'aman jedhu qorannoon mirkaneessee ennaa filannoo mootummaan haalli mijataa waan hin turreef sadarkaa idil addunyaattis biyyoota 60 ol ta'aniif filannoo isaanii ceesise. Tokkoffaa uummanni baraaramuu qaba. Yoo uummanni jiraate paartii wal dorgomaa jechaadha. Uummanni jiru taanaan paartiilee waan itti dorgoman hin qaban. Kanaaf tokkoffaa fayyaa uummataatiif dursa kennuun barbaachisaadha waan ta'eef sadarkaa sanatti fudhatamee gaafa mootummaan sadarkaa kanatti mirkaneessu filannoon geggeeffamu malee kan jedhu immoo faallaa ejjennoo mootummaa kan dhufan ta'uusaa deemee dhimmi isaa dhimmi filannoo yookaan dhimma dimokiraasiif dhiphatanii toon ta'in akka isaanii waggoottan 27 kana keessatti barbaadan saamanii ajjeesanii heera mootummaa hiika maal qabanuuni barbaadanii waan barbaade mana fincaaniitti hin deemaa jechaa turan abukaattoo heera mootummaa of godhanii humnoota asimmoo dorgomanii gara aangoottis dhufuu hin dandeenye tarsiimoo hin qabne ijaarama hin qabne garuu inaafaadhaan gubatan tokko immoo oromoodhuma keessaa bitanii humna federaalistii jedhanii qallabatti safaranii akka fardaatti yaabbatanii gara 4 kiilootti deebi'uudhaaf tattaaffii adda addaa gaggeessaa turan jechaadha. Kun keessumaa humna hidhatee Oromiyaa dirree jeequmsaa taasisuudhaaf socho'aa ture humna shanee sanaan wal qabatee humnoota karaa nagaa qabsoofna jedhanii biyya keessa turanis wal qabatee isaan kun jeequmsa adda addaa kaasuu ajjeecha adda addaa taasisuu Oromiyaa dirree jeequmsaa taasisuudhaaf tattaaffii adda addaa gochaa turan jechaadha. Barbaaddu karaa filannoo jeequmsaanis filannoodhaanis nutummoo qaba istaandii jedhu duruma murteessanii kan deemaa turanii fi biyya gara diigumsaatti kan oofu ejjennoo akkasii qabaa turanii jechuudha. Humni kun mufatee bahe biyya zarafeera, biyya saameera, ajjeeseera, kolaaseera, uummata kana darareera, qarshii waggaa 27 kana keessatti saamee asii baase immoo itti dhimma bahuudhaan fardeen Oromiyaa keessaa bitachuudhaan isaan yaabbatee miidiyaa isaanii ispoonsar gochuudhaan humnoota federaalistii jedhuun keessaas alaan diiyaasporaadhaanis wal ta'anii alaabaa walii baatanii alaabaa wayyaanee baatee afaan Oromoo dubbataa alaabaa shanee baatee Tigireenyaa dubbataa jeequmsa kakaasuudhaaf humnoota deemaa turan faallaa heera mootummaa faallaa
tokkummaa biyya kanaa ejjennoo akkasii qabatanii deemaa turanii. Kun yeroo adda addaa ifeera buqqaatii adda addaan caasaa isaanii diriirsanii walitti bu'iinsa amantaa kan sabaa barattoota gidduutti sabaa walitti buusuudhaan biyyi kun jeequmsa walirraa hin cinne keessa akka ishiin seentu diinagdeen immoo jeequmsa walirraa hin cinne kana keessa yoo seente immoo biyyi fuulduratti tarkaanfachuu hin danda'u. Sanaan wal qabatee uummanni immoo mootummaarraa abdii akka kutatu bara wayyaanii nu wayya akka jedhu taasisuudhaaf keessaaf alaa qindaa'anii socho'aa turan jechaadha. Kan caasaa mootummaa keessaas nama bitatanii iccitii kan dabarsu ture jechaadha. Adeemsa keessa mootummaan qulqulleessee sadarkaa ciminaa irra ga'uun akkaataa inni itti deemaa jiru hanga turetti burjaajii keessaaf alaan uumanii kan deemaa turan ta'uusaa kan wajjin wal qabata jechaadha. Carraa hundumaa walitti dhufeenya sabaaf sablammii obbolummaan akka hin jiraanne akka wal shakku kan taasisu kun humni TPLF dimookiraasiidhaaf heera mootummaa yookaan federaalizimiidhaaf quuqamee otoo hin taane federaalizimii lafaan qabachaa jiru kana federaalizimii sobaan ni gaggeessaa tureen maqaadhaaf gaggeessaa tureen isa ammaa kan wajjin wal bira qabee jeequmsa amma kakaasaa jiru wajjin itti ida'ee namni sirna isa duraa akka inni hawwuu danda'u taasisuudhaaf biyyas immoo gara diigumsaatti oofuudhaaf aninni karoorsee hojjechaa ture ta'uusaa irraa argita jechaadha. Filannoonis kanuma wajjin wal qabata deemee wal qabatu heera mootummaa cabsee hamma miti duras cabsaa ture ammas heera mootummaa cabsee akkaataan filannootti gaggeessee jiraadha. Filannoon sun filannoo kophaasaa dorgomee kophaasaa mo'atee jechaadha. Parsantii 99 waan akka kana mo'atee jechaadha. Amma sanuma jira garuu fakkeessaadhaaf kan inni deemaa ture. Biyya kana yoon ani hin hoogganne adii gamtuu ejjennoo jedhu qabatee fardeen nu keessaa bitate sana yaabbatee as deebi'uu barbaada jechaadha. Haalli TPLF kan fakkaata. Kanuma wajjin wal qabatee egaa gidduu kana kan dhageenyu fulbaana 30 booda mootummaan seera qabeessa ta'e hin jiru karaa seera qabeessa ta'een filannoo gaggeessineerra kan jedhan ibsa adda addaas yerootti gama TPLF irraa ka'u jira. Karaa biraatiin immoo garmalee paartilee Oromoo tokko tokko wajjinii fi miidiyaalee Oromoo tokko tokko wajjin qindaanii yerootti socho'an jira. Michuma kana maaltu fide dhugumaan uummata Oromoof quuqamaniiti immoo waggoota 27 kana uummata Oromoo irratti dhiibbaa adda addaa gochaa turanii michuma kana maaltu fide jechuu dandeenya? Tole waa'ee fulbaana 30 kun hadhaa miti kan ka'e ture jira. Fulbaana 30 booda mootummaan seeraan jiru paartiin jirullee paartii seera qabu miti keessattuu badhaadhinaa maqaadhaatiin. Kanaaf qaamolee keessaa falaa humna jiru hunda ijaaraniiti kan socho'aa turan ammaa miti tureera. Kun jalqabumarraa kaasee jijjiirama tokkoffaa biiliyeenaan itti uummanni keenya saamamee miiliyeenaan asiif achi itti buqqa'ee Sumaalee irraa buqqa'eera, Gujii Burjii irraa buqqa'eera, Gumuz irraa buqqa'eera, Jiddugala keessaa buqqaasaa turanii. Kumaatamaan itti hidhameera namni baay'een 150 manidhaa keessa ture waakkachaa turte wayyaaneen. Nama baay'ee immoo achi buutee itti hidhamneerra hin beekama namoota qaqqaalii jajjaba hiitee achi buutee itti hidhamamee jira. Jijjiirama karaa kanaan dhufe hunda gufachiisuuf jalqabumarraa kaaseeti karoorsitee hojii hojjechaa turteera. Ka fulbaana 30 illee as harkisanii gara waxabajjii 30 illee fidanii turan. Artistii keenya beekamaa goota gaafa jirullee uummata Oromoo bilisummaa fi injifannoo uummanni Oromoo argate kanaaf nama adda durummaa dhaabbatee olii gad deemee biyya ambaa keessatti dheessee odoo hin taane as dhaabbatee afoo dhaabbateetiif falmate san ajjeesanii waxabajjii fulbaana 30 ka ture san gara waxabajjii 30tti fiduuf yaalii gochaa turan. Kana qofaa miti Finfinnee jiddugala jeequmsaa jiddugala waraanaa asitti calqabne asitti umurraa nu jechaa turan. Kana waxabajjii 30 yaalii godhanii hin taane sanee yeroo sadii waxabajjii yeroo sadii nama baay'ee fixanii turanii ajjeesanii turanii ajjeesisanii turanii hin taane. Amma isa dhumaa yaalii jibbaataa isa dhumaa amma kanatti fayyadamnaadha.
kana ka godhaniif kaayuma isaanii kakaleessaasan jijjiirama uummanni Oromoo lubbuu fi qaqqaalii itti kaffalee argate kana gufachiisuuf jecha jaalleewwanuma kaleessaa maqaa uummata Oromootiin soba harka garaa jalaatiin isaa walii hojjechaa miidiyaatti yoobaan immoo akka waan uummata Oromootiif qabsaanii fakkeessan as garagalanii immoo wayyaaniin homaan hin goone wayyaanii waa takka badiin qabduurra jechaa ture jira. Kan ifatti dhagaa ture. Kana qarshiin bitaniiti. Keessaa alaa ijaaramaniiti. Michummaa waan amma haarawaa dhufee miti. Kaleessumaa immoo uummanni Oromoo kallattii garaagaraa yeroo garaagaraan gatii kaffalaa ture sanuu jarri kun harka garaa jalaatii waliin hojjechaa turan. Fakkeenyaaf hooggantoota warra shanii fudhachuu dandeenya. Gaafa bar biyyatti galan oduu asii achi hin gorre abbootii xibaatitu karaa eegee baandiraa isaanii qabatee kaashabbaarii akraarii jedheetiin waan meeqa uummata keenyarra dararaa geggeessaa turan sun karatti dhaabatanii simatan. Riilii gaafsan dhaabatanii simatan immoo duruma walii hojjechaa turan dura walii hojjechaa turan. Shira lagatti waliin hojjetanii asitti immoo maqaa abaa'uutiin namni dararamu namni hidhamu nama ajjeesaa kan turan isaan mataa isaanii. Kanaaf michoomni waan adda calqabamee miti kaleessallee ture jira. Tokko kana lammaffaa fulbaana 30 jedhaniif yaaliin haga ammaa godhan waan hin taaneef amma yaalii ijibbaata isa dhumaati amma hin boona jechaa jiran. Kanallee yeroo hundaa keessattuu ayyaana uummanni keenya aadaa ofii seenaa ofii kan wal kabajaa kan jaalalaa kan araaramaa kan bara jijjiiramaa itti galateeffatu uummanni Oromoo lagatti bahee malkatti bahee tullutti bahee ittiin galateeffatu ayyaana aadaa kabajamaa keessattuu sadarkaa idil addunyaatti hambaa kiiliyaa ta'e akka galmaa'u yaalii mootummaaf uummanni gochaa jiru kana xureessuuf yaalii godhaa jiranidha yaalii nama godhamaa jiru kun. Tokko kana lammaffaa warri kaleessa uummata biyya kana saamaa ture kun hadhallee fardeen duratti taayiluun kaasisan fardeen naannolee Oromoo qofa naannoo Oromiyaa qofaa miti Amaara keessaa Oromiyaa keessaa Kibba keessaa bakka gara garaatii warra badii kan humna badii kana waliin qindaa'aniiti waan garaagaraa raawwachaa turanii jeequmsa raawwachaa turanii jiru. Maaliif karaa nagaatiin filatanii filannoon akka aangootti hin dhufne waan beekaniif ijibbaanni dhumaa isaan qaban karaa jeequmsaatiin yoo dandeenye yaalii goona kan jedhu ijibbaata yaalii isa dhumaati amma gochi isaan deemaa fi jiran kan. Kana gochuuf maal godhaaranii asiin durallee akkuma seenaa hin jirreef hin jirullee walitti laaqanii uummata Oromoo fi uummata Amaaraa saba gurguddaa kan walitti buusuuf yaalii gochaa turan. Ammallee isatti hojjechaatiin jiran. Finfinnee keessatti garee biraa kan finxaaleyyii saba Amaaraa maqaa dhaatuu fi kan saba Oromootiin maqaa dhaatu ijaaranii kaan Oromiyaa keessa ijaaranii kaan Finfinnee keessa ijaaranii walitti buusuuf yaaliin godhamaa jiru tokko lama miti. Naannoo Beenishaangul Gumuzitti ajjechaan sabaaf sablammii irratti geggeeffame karoora isaanii keessaa tokko isa kana. Kana qofaa miti maqaa amantiitiin ammas yuunivarsiitii manni barnootaa jalqabu jeequmsa garaagaraa geggeessuun. Kanarra taramee keessattuu immoo irreecha kana isa dhumaa ijibbaata isa dhumaa itti fayyadamna jedhanii ijaaranii kaan leenjisanii kaan hidhachiisanii mallaqa seeraan alaa meeshaa waraanaa seeraan alaa waan akka fanjii boombii kanneen hundi yeroo ammaa kana bakka baay'eetti qaama seeraatiin kan to'atamee fi qabamaa jirudha. Kanaaf shira kana uummanni keenya sirriitti beekuu qaban. Shirichi tokko karaa qaxxaamuraatiin aangootti dhufuuf lammaffaa biyya kana biyya jeequmsaa godhuuf. Maaliif meeshaa waraanaa harkaa qabu qarshii biyya kanarraa saaman biileenaan harkaa qabu. Isaan immoo kaayummaan isaaniitu lubbuu ajjecha lubbuu namaa irratti dhiiga namaa irratti faayidaa barbaadan waan ta'eef kan ajjecha goota artistii keenyaa irra karoorfatanii giddugala Finfinnee kana giddugala waraanaa goona achi calqabnee achi finna jedhan sun waan milkaa'iniif amma immoo karaa irreechaa kanaan dhufanii isa milkeessuuf yaalii godhamaa jirudha. Yaalii ijibbaata isa dhuma kunillee hin danda'amu. Uummanni keenya illee kana beekuu qaba. Kana beekuu qaba. Michummaan isaanii addaa miti tureera. Qarshiin bitanii ijaaranii kaleessuma jijjiiramu dura waggaa 27 waliin hojjechaa turan qaamoleen tokko tokko. Kanas gaafa fuula duraa wanni uummata keenyaaf odeeffannoo guutuu kennan hin jiraata qabatamaa waliin lakkoofne. Qabatamni isaa kaasii hin qabne kaachisi hin qabne gaafa waraanni shanee lagaa dhufu karaa irra eegee odoo nam tokko uummanni Oromoo nam tokko
insimatin abboo sibaatitu baandiraa qabaa'uu qabatee simate baandiraa ashabbaariif akraarii jedhameeti dargaggeessi keenya meeqaatama lubbuu itti dhabe geggeessaan keenya meeqaatama lubbuu itti dhabe ka du'e ka hidhame ka baqate ka miidiyaa uummanni Oromoo tokko laalu ashabbaarii akraarii jedhaniitiin itti uguran ka paartiin baay'een sababa kanaan hooggansi paartii kanaa biyyaa itti bahe ka maatiin itti diigame gaaga'amni hawaasummaa social crisis baay'een itti uumame gaafa dhufan immoo isaantu koratti gate kanaaf qabatamni isaa maali michummaan addaa miti kaleessallee tureera lammaffaa wanni kana godhaniif biyya tana biyya jeequmsaa godhuu biyya waraanaa gochuu keessattuu naannoo Oromiyaa naannoo Oromoo kabiraa rayyaalan hin taane Somaalii rayyaalan feel godheera jala Gumuzira rayyaalan feel godheera Amaara rayyaalan feel godheera amma jiddu galli keenya guddaan Finfinnee jedhaniiti irreechaa keessallee keessattuu irreechaa Finfinnee irratti balaa hangana jedhamne diggisii du'aa hagana jedhamne daggasaniiti kan qophaa'aa jiranidha. Kana biyya keessaa walii hidhatanii biyya alaatii walii hidhatanii hanga biyyoota jijjiiramaaf nagaaf tasgabbii biyya keenyaa fedhii hin qabne biyya biraatiin hunda walii hidhatanii keessattuu laga abbaatii wal qabatee waan jiruun beekamu siyaasni laga abbaatii wal qabatee jiru. Isarraa wal qabatee walii hidhatanii wanni godhaa jira waan lakkoofsan qabne kana uummanni keenya beekuu qaba. Fulbaana 30 booda ka jiru mootummaa seeraatu jira. Hiikkaan seeraa karaa seeraatiin kennameera. Manni marii federeeshinii ogeessonni seeraa bakka bu'oonni uummataa mootummaan amma jiru hanga waggaa tokkoof rakkoon koovidii kun hanga hiikkatutti jedhameetti beekamtii seeraa kenneera. Kanaaf ka jiru mootummaa seeraa. Sababa kanaan uummanni yoo danda'an humnaan gara kiiloo 4 seenuu yoo dadhaban biyya jeequmsaa gochuu kanarra utarame immoo mootummaa ce'umsaa ijaarraa jedhanii immoo amma siyaasa biraa immoo dhiibaatiin fidan jechuudha. Biyyattiin biyya seera qabdu heera qabdu mootummaa qabdi paartii seeraatti bulchaa jira kun hundinuu gonkumaa kan hin danda'amne ta'uu fi uummanni keenya hawaasni keenya kana beekee tokkoffaa sababa ayyaana kanaatiin rakkoo dhufuu danda'u beekamee keessattuu kallattii abbootiin gadaa kaan qofaan irreechi kennas bakka jirutti kabajachuu qaamoleen immoo achitti bakka bu'insi kennameef seeraan dhufanii hora Finfinnee irrattis hora Arsadii irrattis karaa nagaatiin karaa tasgabbii qabuun akka godhamuu danda'u hawaasni keenya mootummaa fi qaamolee nageenyaa wajjin ta'uun shira diinni nurratti xaxaa jiru yeroo hundaa kaayyoo diinni xaxu kana keessa galleetiin isaaniif farda ergaa taanee rakkoo biraa rakkoo lubbuu miidhaa qabeenyaaf biroo otoo hin geessin kanarratti jabaannee hojii keenya hojjechuu qabna hawaasni kana hubateetiin karaa nagaatiin qaamni kun ergamni kun kaayyoon kun jalqabumarraa kaasee kaayyoo wayyaanee akka ta'e wayyaanni harka yoo dandeette ofii deebi'uu yoo dadhabde immoo fardeen yaabbattee gara kiiloo 4tti deebi'uuf yaaliin isin gootu yoo kana dadhabde immoo mootummaa uummataan mootummaa qabsoo guddaa dhufe kana immoo maqaa balleessuun maqaa xureessuun tasgabbiin akka dhufne jijjiiramni akka dhufne investimentii fi investir akka biyya kana keessa dhufne rakkoon gaagama diinagdee ka duratti ka'aa ture sun akka garmalee babal'atu gochuuf qarshii saamanii fi shira durumarraa kaasee keessattuu lubbuu namaa irratti taphachaa turan ammallee itti fufsiisuu waan godhamu waan ta'eef kan fulbaana 30 boodaa kunis karaa kanaan hubatamuu qaba uummata keenya biratti kan jedhu kaasuuf. Karaa biraatiin biyya kana badii fi kufaatii irra haa baraarru kan jedhu yerootti labsan jira yookiin immoo ibsa adda addaa waliin taanee biyya kana kufaatii amma isheen irra jirturra haa kaasnu haa qaqqabnu kan jedhus yeroo ibsatti kennan jiru. Kun kufaatiin kun kufaatii biyyi amma jijjiiramarra yeroo jirtu kufaatii akkamiiti kufaatii kanoo akkamitti madaalaniiti isaan kana kaasuu kan danda'an kanarratti gama siyaasaatiin wanti ilaalame jira laata? Biyyi kufaatii irraa kan baraaramte bara 2010 wayyaaneen biyya kana kuffisee saamee ajjeesee biyya gara qarqara kufaatii diigamsaatti kan oofe kan diigumsarraa akka biyyi kun hin diigamne kan baraare hooggansa jijjiiramaa Addawaawii keessaa dhalate jechaadha. Humni kun kaleessas keessa taa'ee kan qabsaa ture. Biyyi kun haala wayyaaneen ittiin qabataa deemaa turteen yoo itti fufte biyyi kun akka diigamuu dandeessu olaantummaan murna xiqqaa
biyya kana keessatti akka dagaage qorannoowwan adda addaan mirkanaa'ee dhagaa jennaan dhaga'uu didanii biyya gara kufaatiitti oofanii kan turan biyya beekaa jechaadha. Biyyi bara sana kufaatiirra barame. Biyya wayyaaniin qarqara kufaatii diigumsaatti geessise hooggansi jijjiiramaa tokkoffaa diinagdee bayyanachiisuu. Diinagdeen akka bayyanachuu kaazinaa mootummaa zeerootti galee miindaa hojjetaa mootummaa ji'a lamaa kaffaluu hin danda'amne liqii humnaa olii biyyi kun liqeeffattee turte tokko gara waliigalteetti akka jijjiiramu lama gara kaffaltiin isaa yeroo akka dheeratu gochuudhaan kufaatii diinagdee kan baraaree jechaadha. Sadaffaa hariiroo biyya alaati. Hariiroo biyya alaa dippiloomaasiin dadhabee ture kaabaa kibbaa bahaa dhiyaa hariiroon dippiloomaasii biyya keenya geggeessaa jirtu fedhiif dantaa biyya keenya giddu galeessa godhateen hariiroo dippiloomaasii bahaa dhiyaa kan jabeesse hooggansa jijjiiramaati jechaadha. Kabiraa dirree dimookiraasii biyya keessatti hidhamtoota siyaasaa mana hidhaa keessa turan kumaatamaan lakkaa'aman kan hiikee wayyaaniin lakkitoon hiikii naatoo jedhu hooggansi jijjiiramaa tarkaanfii kana fudhatee jechaadha. Paartiilee siyaasaa karaa hidhannoo maleessaanis qabsaan biyya alaa jiran biyya keessatti galchee biyyi kun gara jijjiiramaatiin akka deemtu kan taasise kufaatii irraa kan baraare mootummaa kana jechaadha. Gama amantaatiin osoo fudhanne keessumaa amantiiwwan gurguddaa biyya kana keessa jiran amantii musliimaa isa kaan finxaalessaa isa kaan anatu sii beekaadhaan sagada shan sagadii sadiin sagadiin jettee amantaa keessa harka godhattee hooggansi jijjiiramaa majlisa lamatti hiramee ture tokko taasisee garaagarummaa isaanii taa'anii giddugalummaa mootummaa malee taa'anii akka furatan kan taasiseef araara walakkaa gidduu isaaniitti akka uumaman taasise mootummaa jijjiiramaa. Kun hariiroo hawaasummaa cimsuu keessatti biyya kana utubanii tokkummaa biyya kanaa eeguu keessatti gahee olaanaa qabaa jechaadha. Kun kufaatiirra baraaruudha jechaadha. Kabiraa ortodoksii keessatti sinodoosii biyya Ameerikaa maadhiffate kan biyya keessa maadhiffate jedhamee kan ture erga hooggansi jijjiiramaa aangootti dhufe hariiroo dhumti kunillee fooyya'ee sinodoosii lama akka lamaatti ilaalamaa ture tokko akka ta'u taasise kufaatii hawaasummaa biyya kana keessa mudatee ture kan sirreesse mootummaa jijjiiramaati jechuudha hooggansa jijjiiramaatiidha. Kabiroo hariiroo Itoophiyaa fi Eertiraa walii qabatee jiru kan namni 100tti lakkaa'amu waan hin fayyadneef irratti dhume karaa nagaan akka xumuramu kan taasise hooggansa kana jechaadha. Kun muddama olaanaa biyyoota lamman gidduu jiru ture kan hiike nagaan akka bu'u kan taasise hariiroon isaanii hariiroon hawaasummaa hariiroon diinagdee walitti dhufeenyi biyyoota kanaa immoo maal ta'uu qaba kan jedhu qajeeltoodhaan kan hoogganame ta'uusaa sadarkaa addunyaattis beekamtii argatee jijjiiramni biyya keessatti dhufe kun sadarkaa addunyaatti beekamtii argattee badhaasa noobeelii kan badhaasame badhaasota sadarkaa idul addunyaatti bebbeekamoo digdamaa ol lakkaa'amuun kan gonfatedha. Kun jijjiiram biyya keessaa alaan geggeeffame. Qaamni as keessaa dhiibamee bahe keessumaa biyya qarqara kufaatiitti dhiiba ture wayyaaniin immoo faallaa kanaa hojjechaa ture jechaadha. Tokkoffaa jalqaba hooggansi jijjiiramaa fuulduratti akka hin dhufne akka qabsoo uummataa hin hoogganne mataa akka itti taasifne propaagandaa adda addaa oofaa ture. Sana keessatti immoo sirni tasgabbii akka hin jiraanne erga hooggansi jijjiiramaa fuulduratti dhaabuu hin dandeenye fuulduratti dhufee booda ammoo buqqaatii adda addaa kibba keessatti Oromiyaa keessatti walitti bu'iinsa amantaa walitti bu'iinsa gosaa hooggansa jijjiiramaa kana jaataneessuudha biizii taasisuudha baay'ee dalagee baay'ee hojjete sunis milkoofne jechaadha. Hooggansi jijjiiramaa tooftaa kana irra ittiin aanu bocee ittiin ofiis keessaa of jabeessaa tooftaalee adda addaa immoo baasee
kan hoogganaa ture ta'uusaa yaadannaa jechaadha. So amma boodarra paartiin kun tokko haa ta'u biyyi kun biyya sabdaniisaa federaalizimiin dhugaas immoo biyya kana keessatti dhufuu qaba jedhee qorannoo geggeessee qorannoo sanaan paartiin innaa ta'u paartiin kun akka tokko hin taane kan immoo hojjechaa ture immoo TPLF jechaadha. So sadarkaa kanatti deemaa kan turan ta'uusaa irraa hubatte jechaadha. Jeequmsoonni kun hundumtiyyuu deemee maal agarsiisaa? Biyyi akka kuftu agarsiisa. Kufaatii irraa baraaree dinagdee jiru kana kufaatii irraa kaasee hawaasummaa kana kufee ture hariiroo ummata obbolummaan haa dagaagu. Diinummaa miti biyya kana keessatti sirna akka sirnaatti hir'ina hin qabne hin turre. Hir'ina isaanirraan baranna waan jajjabeessaa ta'e immoo bara wayyaanee iyyuu haa ta'u haa hojjetamu. Waan bara wayyaanee gaariin hojjetameera yoo ta'e fudhannee deemna. Waan badaa hoo jiraate immoo sirreessaa deemna araarama tokko malee kan jedhu sadarkaa kanatti tarsiimoo baasee imaammata baasee kan socho'aa turee fi hariiroon obbolummaa haa dagaagu kan jedhu poolisii akkasii fi imaammata sagantaa akkasii baasee deemee hariiroon hawaasa gidduu jirullee obbolummaan akka dagaagu gochaa jira. Kun biyya kufaatii irraa baraaru. Amma wayyaaniin maal jetti? Biyya kufaatii irraa baraarra toon ta'in biyya nuun kuffisuudhaaf qarqaraan geenye maaliif kufaatii irraa baraaranidha. So kanaaf yeroo adda addaatti ajandaa adda addaa bocee fardeen qabdi bakka adda addaati fardeen sana yaabbattee achi dhufuu barbaaddeedha. Waggaa 27 waan saamamaa turetu jira. Amma qabsoo isa ijibbaataa irra jiru jechaadha. Qabsoo ijibbaataa kana maaltu taasisoo tokkoffaa mootummaan federaalaa otoo isaan hin yaadiin qarshii jalaa jijjiire. Amma qarshii biileenaan lakkaa'amu qabatanii taa'u dirooniyyaadhaan sirna baankiidhaan alaan jiru jechaadha. Amma qarshii kana yeroon isaa otoo jijjiirraan kun hin dhumiin karaa fardeen isaanii rabsanii jeequmsa giddugala kanatti fiduu barbaadu jechaadha. Ji'oonni tokko dhumnaan qarshiin isaanii harkatti waraqata ta'uuf deemaa jira. Kanaaf maal fayyadamuu qabu? Irreecha fayyadamuu qabu jechaadha. Irreecha immoo kanaan dura maal gochaa turte wayyaaniin jettee oolaalle? Bara 2009 hora al-sadee irratti ilmaan Oromoo ammamitti dhibbaan lakkaa'aman boolla tokkotti ajjeeste jechaadha. Kanaaf wayyaaneen quuqama irreechaan qabdu jechaadha. Kana baruu hin qabna jechaadha dirqama kun. Kun seenaa miti waan kaleessaati. Namoonni meeqa boolla keessatti hafanii kanaan quuqamuu hin dandeessu jechaadha. Kanaaf biyya qarqara kufaatii irra kan baraare kana malee biyya baraaruu miti. Biyya ani hin hoogganne inni kaan hoogganuu hin danda'u. Biyya olaantummaan koo keessatti mirkanoofne biyya taatee ittiin fuftu kan jedhu ejjennoo akkasii qabatanii kan deemanii fi uummata Tigraay keessa dhokatanii uummata Tigraay fakkaatanii kan socho'aa jiranii jira. Kanaaf uummata Tigraayiif wayyaanee gargar baasanii ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Wayyaaneen murna kaleessa fayyadamaa ture maqaa uummata Tigraayiin daldalaa turte jechuudha. Biyya qarqara kufaatiidhaan kan geessisaa turte ta'uu malee biyya qarqara kufaatiirraa baraarraan hin ta'u soba jechuudha. Kanaaf irreecha duudhaa Oromoo araara ta'e uummanni Oromoo bahee ittiin galateeffatu waaqa isa uume galateeffatu booruu gannaa dabarsee booqaa birraasa ittiin gahee abaaboo baatee dhaqee galateeffatu ammas dirree siyaasaa dhimma siyaasaaf itti fayyadamuudhaaf kan deeman ta'uu isaati. Irreechi dirree siyaasaa miti, dirree galateeffannaati, dirree jaalalaati, dirree tokkummaati, dirree hammattummaa Oromoo ilaalchaan siyaasaan hunduu kan itti ba'u malee dirree itti siyaasni itti wal falmu otoo hin ta'in dirreen siyaasaa dirree mataa ofii qaban daraasha keessatti tarsiimoo isaa fidatee karaa seeraa fi heera biyya kanaa eegeen qabsaanii aangoo mootummaa akkaataan itti qabamu heera mootummaa irra jira jechuudha. Kun tokkoffaayyuu uummanni Oromoo akka shakkamu akka yeroo waan duudhaan inni qabu hundumtuu dhimma siyaasaaf oolchuu. Kun deemee uummanumtillee akka uummataatti duudhaansaa kun duudhaan aadaansaa kun akka inni meeshaa siyaasaa ta'u kan taasisu ta'a jechaadha aadansa. Kun siyaasa immoo inni kaan ittiin fayyadamne aadaan ansa kaanii cambalaalan yeroo inni itti siyaasaaf ooluun argamu. Ashandaan siyaasarraa bilisa ta'eet namni kabajee siyaasuma isaa kabajee aadummaa isaa kabajee gala.
hankeenya garuu dirree siyaasaa godhanii immeejiin taane namni akka hubannoon taane uummata Oromoo akka qabaatu taasisuu keessaa falaanii tokkoffaa irreechi akkuma dhufeen magaalli kun teessoo dippiloomaatotaati dhaabbilee idil addunyaadhaan beekamotas keessa jira. Irreechi akka dhufeen maaltu uumama jedhee sammuu nama keessatti sodaa hin socho'inaa irreechi dhufeera jedhee namni akka sodaatu siyaasessuudha jechaadha. Politisaayis godhanii duudhaa kanaaf oolchuu jira jechuudha. Kun immoo deemee Oromummaa duudhaa Oromummaa tokkummaa Oromummaa diigaa jechaadha. Kanaaf biyya kufaatiirraa baraarraa toon ta'in biyya hooggansi jijjiiramaa qarqara kufaatiirraa deebise kuffisnaadhaan deemamaa jira malee kanaaf miti jechuudha. Uummatarraa maaltu eegamaa dargaggootarraa sadarkaadhaan wanti eegamu maayini? Tole jalqabarratti shira diinni xaxu kana uummanni keenya sirriitti beekuun dirqama ta'a. Dhugaa dubbachuuf dulloonni wayyaanee kunniin cubbuun dhalatanii cubbuu irratti guddatanii cubbuun jiraatanii cubbuun du'uuf deemaa jiran. Kanaaf cubbuu kana eeggatuu qaba uummanni keenya. Uummanni keenya duudhaaf safuu gurguddaa qaba. Lafa kana irratti waan cubbuu jedhamu hunda raawwatteerti jarri tunni. Keessattuu uummata Oromoo irratti. Uummata Amaaraa irratti. Uummata Kibbaa irratti. Uummata Sumaalee irratti. Waan cubbuu jedhamu hunda. Kanaaf jarri kun cubbuun dhalattee, cubbuun guddattee, cubbuun jiraattee, cubbuun du'uuf deemaa jirti. Amma waggaa siyaasaa yoo erga jalqabame waggaa 60 itti dabalte jarreen kunniin gara waggaa 70-80. Kanaaf tokko cubbuu kana hubachuun dirqama ta'a. Lammaffaa ajandaan kun ajandaa eenyuuti uummanni keenya sirriitti hubachuu qaba. Eenyuun fayyaduuf hadhoolola garaagaraa uumanii mootummaa seeraan beekamtii heeraaf seeraa qabu fulbaana 30 booda kun hin jiru sirni akkasii sirna naftanyaa sitti deebi'uu fi ibaluuf akkas ta'ee qabsoon kee karaarraa butamee kijibaaf soba qindeessanii halkanii guyyaa olola oofan kana hin danda'amu inni dhaabbachuu qaba. Uummanni keenya kana hubatuutu jira. Biyya alaa keessatti hiriirri bahamuu argitee jiraatte ka wayyaaneetii fi ka maqaa abaahoodhaatu abaahoo shaniidhaatutu waliin ta'a. Kana beekuu qaba uummanni keenya. Warri kalee isa ajjeesaa ture, warri kalee isa buqqisaa ture, warri kalee isa saamaa ture, warri kalee jaalleewwan qaqqaalii akka nadhii gammadaa fa'a achi buutee dhabsiisan. Hadha maal ta'ee deebi'ee michuu ta'e kan jedhu uummanni Oromoo qaroomuu qaba dammaquu qaba. Inni biraa waa'ee irreechaati. Irreechaan aadaa fi seenaa uummata Oromoo karaa ittiin ibsamudha. Hambaa kilee addunyaa ta'e akka galmaa'uuf hojii hojjetamaa jirudha. Haa ta'u immoo hawaasni addunyaa kaleessallee karaan taaniin akka hubatu kan godhe jara kana. Jara dudulloota cubbuu hojjechaa jiraachaa du'aa jiran kanneen. Hadhallee sanuma gochaatiin jiran. Kan akka hin taaneef irreecha ofii aadaa ofii karaa guutuu ta'een kabajachuu karaa kallattii abbootiin gadaa kaansaniin qofaan. Kanaaf immoo qaamni dhimmi ilaallatu waliin hojjechaa jira. Uummanni keenya kana beekee waliin hojjechuun dirqama ta'a. Sadaffaa aadaa keenya kabajna gaafa jennu bakkee martinuu mataa umara kungo. Hadha warra Awustiraaliyaa jirullee Awustiraaliyaatti kabajataa jira. Ameerikaa kan jirullee achuma kabajachaa jira. Even iida manatti salaanneerra. Iida. Cambalaalaa manatti geggeeffameera. Even tiiwwan gurguddaan kun waan haafuu jedhameera akkuma addunyaatti olompikii irraa bakaasee hajjiif umuraa deebisee akka haafuu godhamee jira. Kun martinuu maal jiddu galli isaa waa'ee fayyummaa uummataati waan biraa of keessaa hin qabu. Amma isaan eventii tokkoon jiru kana faayidaa siyaasaatiif qofa oolfachuuf halkanii guyyaa raataatiin jiran. Akka akkasiif hin taane kaayyoo isaa ka calqabaa san ka aadaaf seenaa uummataa ka duratti hailuun kaase ka araaramaa ka hammachuu ka dhiifamaa ka tokkummaa ka jaalalaa kan galateeffannaa waaqayyoo yaa rabbi ka bara baranaa ka bara egeree ka ittiin waliin jedhamu. Isa odoo gadi hin dhiifne karaa saniin beekamee bakka hundattuu kabajamuu qabaadha. Irraa olitti immoo uummanni keenya shira kana sirriitti hubachuun dirqama ta'a. Shira kana hubachuun dirqama ta'a. Ajandaa
dulloonni wayyaanee bifa jijjiirattee deebiteetiin ammas wal ummata wal ficcisiisuuf sabaaf sablammii walitti buusuuf kiyyeessite kana keessa gallee balaa biraa akka hin uumneef of eeggachuun dirqama ta'a. Fakkeenyi gaariin Haacaaluu fudhachuu dandeenya. Kaayyoo isaaniiti. Waxabajjii 30 wanni silaa wanni ta'u sun as dhufa ture. Wanni achi godhameef Abbaay akka hin hidhamneef ture. Isaan bisuuf immoo jeequmsaa asitti kaasu. Lubbuu nama baay'ee balleessuu ture. Sunillee danda'amne hooggansi jijjiiramaa tooftaa kana sirriitti waan hubatee jiruuf irraa olitti rakkoon uumamu kun irraa barachaa cimaa karaa baay'ee jarri yaadiniin waan harkaa fashalaa'eef ammas taanaan irreechi galma kaayoo jaraa odoon taane galma kaayoo aadaaf duudhaaf seenaa uummata Oromoo kaleessaa san karaa guutuu ta'een kan itti kabajamuu fi karaa nagaatiin akka xumuramu uummanni keenya deeggarsa guutuu gochuu qabu akka jirutti. Dargaggoonni maal gochuu qabu? Gahee isaanii akkamitti bahuu qabu? Keessumattuu UNESCO irratti galmeessuudhaan wanti adeemamaa jiru kun akka hin gufanneef maaliif qabsoon dargaggootaa karaa tokkoon irreechi kunis nagaa ta'ee turizimii addunyaa akka ta'uudhaaf waan ta'eef ergaan dargaggootaaf qabdan maali? Abbootiin gadaa kun beektota akkamiiti yoo jette argaa dhageettiiti. Beektota argaa dhageettiiti. Duudhaa ganamaa akkaataa Oromoon itti dubbatu, akkaataa Oromoon itti wal ga'u, akkaataa Oromoon itti waaqeffatu, hariiroo uumaa fi uumamni gidduu jiru ittiin bulu sadarkaa kanatti deemaa jira. Isaan kun dantaa faayidaa hawaasa sana kan kabachiisanii jira. Kanaaf nummoo isaan hordofna, isaan dhageenya, isaaniin bulla. Beektota argaa dhageettiiti waan ta'eef kallattii isaan kaan kabajuun tokkoffaa akkuma hawaasaatti iyyuu hawaasa wal dhaga'u hawaasa tokko ta'uusaa kan mirkaneessinu tokko kanaan jechuudha. Yoo kana hin taane hawaasni kun hawaasa wal dhaga'u iyyuu hangafa isaan dhaga'ayyuu jaarsan dhaga'ayyuu abbootii gadaan dhaga'a haadholii siinqeen dhaga'ayyuu kan jedhu dhaloonni kun sadarkaa sanatti madaalama jira. Kun dhimma duudhaa, dhimma tokkummaa, dhimma wal dhageettii dhabuuti, dhimma siyaasaa miti. Kana ilaaluu qabna. Abbootiin gadaa tokkoffaa duudhaan kun irreechi kun siyaasa irraa bilisa ta'uu qaba. Siyaasa paartii biyya bulchuus haa ta'u, siyaasa mormitoorraa bilisa ta'uu qaba. Bakka duudhaan Oromummaatti dagaagudha. Bakka Oromoon addunyaa irratti ittiin mul'atudha. Garuu immoo kun otoo waggoota dheeraaf ta'u walirraa hin citiin kabajamaa ture. Amma bara dheengaddaatti irreecha hora Finfinnees kan deebisee Finfinneetti haa kabajamu jedhee mootummaadha. Malkaan hora Finfinnee kan deebi'es bara dheengaddaatti jechaadha. Baran immoo maaltu jira? Abbummaa qabeenyummaa kaartaatti argateeru Oromoo. Abbootiin gadaa kana ifaan fuudhaniiru bulchiinsa magaalaa Finfinneerra. Kantiibaan magaalaa Finfinnee kaartaa kana fuudhanii abbootii gadaaf kennanii jiru, mirkanaa'ee jira. Amma rakkoon idil addunyaatti dhufe Oloompiikiin hafeera sadarkaa idil addunyaatti. Liigiin biyyoota gurguddatanii isteedeemii duwwaatti akka isaan taphatan taasifamee jira. Imalli gara hajjitti taasifamu hafee jira. Biyya keenya keessatti yoo dhufnes manneen barnootaa cufamanii jiru. Dhaabbileen adda addaa sochii taasisan hir'isanii jiru. Yoo biyyi jiraate yoo uummanni jiraate borawwan angalateeffatnu ani jiraannu jechaadha. Ashandaan hin kabajamne bara barana. Maaliif dhibeen kun bakka tatamsa'iinsa isaati jedhameetu. Cambalaalaan akka kana. Ayyaanni Arafaan kabajamne namuu mana isaatti kabaje. Masqalli dheengaddaas nama murtaa'een abbootiin amantaa hordoftoota amantaa ortodoksii murteessanii sadarkaa sanatti dhibeedhaaf akkaataan saaxiletti kabajama. Oromoo maaltu adda godhaa? Kan Oromoo maaltu adda godha? Maaliif dirree siyaasaa ta'a? Ta'uun qabu. Wal dhageettii kan jedhamu immoo eessa jira? Ilmaan abbaa gadaa jecha abbaa gadaan dhageenyu jecha waan biraadha jecha. Kanaaf gorsa ogeeyyii fayyaa tokko dhaga'u dhibeen kun hagayya erga Hacaaluun ajjeefame booda
parsantii meeqaan babal'ate guyyaa guyyaa riippoortiin ilaalamaa jira jechuudha. Lammata abbootiin gadaa immoo bara barana akka duritti kabajuu hin dandeenyu waan ta'eef namuu malkaatti dhiyootti nama muraasa ta'e akka kabajuu dabarsanii jiru jechuudha. Dargaggeessi keenya ilma abbaa gadaa ijoollee abbaa gadaa yoo ta'e abbaa gadaa dhaga'uudha jechuudha. Wal dhageettii kan jedhu asirra. Kabraa ergama diinaa meeshaa diinaa ta'uu hin qabnu jechuudha. Injifannoo argannee jirra diinni kana nurraa baasuudhaaf immoo ayyaana keenya otoo nafiin hundi meeshaa siyaasaa taasisee nurratti achi deebi'uu barbaade. Meeshaa siyaasaa ta'uu hin qabnu. Kanaaf agarsiistuun guddaa jira. Dargaggeessa gurmeessanii meeshaa adda addaa hidhachiisanii finfinnee galchuudhaaf tattaaffiin godhamu caasaa nageenyaatiin namoonni qabamaa jiru. Kun hundumtuu ayyaana kabajuuf miti. Ayyaana Oromoon itti wal ga'ee kabaju dirree dhiigaa taasisuudhaaf qophiin adda addaa xumuramee jira jechuudha. Meeshaan sagalee hin qabnes meeshaan sagalee qabus qabameera jechuudha. Eessarratti magaalota godina naannoo addaa kanarra jiran. Kana eeyyamuu hin qabnu jechuudha. Dhimmi kun dhimma jiruuf jireenyaati jechuudha. Agarsiistuun waan adda addaa jiru. Fanjii bitanii itti kennaniiru. Qarshii itti dhangalaasaniiru. Kanaaf sadarkaa kanatti dhimma siyaasaaf ooluu hin qabu jechuudha. Kanaaf dargaggeessi keenya bakka jirutti wal dhagee abbootii gadaa dhagee abbootii gadaaf abboomame bakka jirutti akkuma ayyaanota kaanii ayyaana kana wanta adda godhu tokko hin jiru. Cambalaarraa wanta adda godhu hin jiru. Ayyaana Arafaarraa wanta adda godhu hin jiru. Ayyaana naannoo kaanitti kabajamurraa hafirraan adda waan godhu. Dhimma siyaasaaf oolchuun garuu hin danda'amu. Abbootii gadaa dhaga'uun barbaachisaadha yaada hedduun qaba. Murtoo abbootii gadaa dabarsan immoo mootummaanis qaamoleen nageenyaas tumsa barbaachisu hunda taasisanii ayyaanni kun kallattii abbootii gadaan kaaniin akka raawwatu qophiin xumuramee jira jechaadha. Kanaaf kallattii kanaan dargaggeessi keenyas wal dhagee ayyaana isaa kallattii abbootiin gadaa kaaniin akka kabaju tumsa mataasaa godhu akka qabu dhaamsa dabarsuu barbaada. Egaa galatuma